Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu daawwattoota fi hordoftoota Zeenaa Shoo Jimmaa bakka jirtan hundatti nageenyaa fi arrahmaan Rabbii isin wajjin haa jiraatu. Har'a waa tokkoon qabadhee dhufeetiin jira. Sunis yaada baay'ee of keessaa qaba. Sanyiin keessaa nan eegala. Warri maatii koo taane Zeenaa Shoo Jimmaa maatii ta'uun sabiskiraayib gochuun laayik sheerii warra biraan geenye biraan gahuun maatii koo naaf ta'a. Har'a kan hin qabadhe isin biraan gaha. Kan yeroo hunda golfu beekumsa of dhawu. Kanaafuu yeroo hunda waan arginu hundaan kolfuun gaarii miti. Bakka nama gaddisiisus yoo deemne hin kolfina taanaan kabajaas ni dhabna jechuudha. Waan arginu hundaan ilkaan keenya banuun waan kolfisiisuuf waan kolfisiifneen kolfaa deemuun gaarii miti. Kan ittaansu kan yeroo hundaa kadhatu kennaa of dhowwa. Maaliif yoo jettan namni tokko kadhaan isa baratee osoo qabu kadhannaa yoo baay'isa ta'e inni kun kadhatuma waan beekamuuf namni isaaf garaa laafuu hin danda'u. Kanaafuu kennaa of dhowwa jechuudha. Kan yeroo hundaa kakatu amantii of dhowwa. Maaliif yoo jettan kan dhugaa jiru sobaan waan kakata ta'e kakuun isaa yeroo hundaa kijibaan nama kakatu waan ta'eef kakuun isaa amantii isa dha'u amanamarraa bilisa isa godha jechuudha. Kanaafuu kakuun isaa fudhatama qabu. Kanaafuu waan argine hundaan yeroo hundaa kakachuu gaarii miti. Rabbiinis nu dheekkama. Kan yeroo hundaa jarjaru hiree of dhowwa. Maaliif kan suuta jedhee biraan gahu jarjaree silaaf kan isaaf kennamaa jiru ofirraa dabarsuu danda'a jechuudha. Kanaafuu jarjaruunis dhiibbaa guddaa qaba. Jarjaruun bu'aan qabu jechuudha. Dubbachuun immoo gootummaa miti. Dubbachuun immoo gootummaa miti. Maaliif yoo jettan dubbateef gootan jedhamu, dubbateef beekaam jedhamu, dubbateef jagnaan jedhamu jechuudha. Kan callise immoo callisaa waan ta'eef callisuun sodaaf miti. Callisuun sodaaf osoo hin taane beekumsaaf yookaan immoo waan tokko xiinxalanii hubatanii dubbachuuf dhugaa waan qabu tokko qabatanii dhiyaachuuf nama gargaara jechuudha. Callisuun sodummaa miti. Dubbachuun jagnummaa miti. Callisuun lugnummaa miti. Kanaafuu dubbachuun qofti jagnummaa siitanii baay'ee yoo dubbattan yoo ta'e dhaggeeffachuu erga hin dandeenye dubbachuun qofti bu'aan qabu jechuudha. Yoo isin hin dhaggeeffatin waan isin dubbataa ooltan namni isin jalaa dhaggeeffatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu dhaggeeffataa waan jiru hubataa dubbachuun gaariidha. Callisuun sodaaf miti. Callisuun namni callise tokko erga callisee qofaaf sodaatee callise jechuun gaarii miti. Callisuun isaa bu'aa qabeessa. Maaliif waan jiru hundaan xiinxalee dubbachuu waan danda'uuf waan qabatama qabu qabatee dhiyaachuu waan danda'uuf. Kaayyoo kee hin dagatin. Namni kaayyoo isaa dagate karaatti hafa. Kaayyoo kaayyeeffattee baate sana galmaan gahuuf xaaruu qabda. Itti yaaltee dadhabdee hojjettee biraan geessa waan ta'eef kaayyoo kee hin dagatin. Kaayyoo kee dagannaan karaatti hafta jechuudha. Namni kaayyoo isaa dagate galmaan gahuu hin danda'u. Namni kaayyoo hin qabaanne namas hin jedhamu jechuudha. Nama jedhamuun maqaadhaaf nama jedhamuun qofti gahaan miti. Kanaafuu kaayyoo keessan jabeeffadhaa. Kaayyoo keenya jabeeffannee kaayyoo keenya galmaan gahuuf haa tattaafannuun isin jedha. Dhageesseef hin dubbatin. Gurri waan dhageessu waan baay'ee dhageesse dhugaas dhageesse dharas ni dhageesse waan ta'eef waan dhageesse tokko dhageesse qofaaf hin dubbatin. Osoo ijaan sukitee dubbatte silaa waan qabatan qabu waan ta'eef qanii tokkollee sin qaanfachiisu waan jiru hunda waan argitee dhageesseef osoo dubbatte rakkoon qabu. Garuu dhageesseef qofa yoo dubbatte namni sun holola yookaan kijiba waan odeessaa jiru yoo ta'e
qanii tokko atis namarraa dhageessee waan dubbatu tokko si qaanfachiisa jechuudha. Bakka hin taane irratti si qaanfachiisuu danda'a. Kanaafuu dhageessee qofa hin dubbatiin. Argadhee nyaatiin kan nyaatamu qabuuf kan nyaatamu ni jiraati. Argadhee nyaatiin waan hin jedheef maaliif jettan fakkeenyaaf keessummaa taatee bakka hunda deemtan bakka tokko deemtee bakka sanatti osoo garaan kee beela'uu annaadheera jettee sobdee dhiisi jechuu osoo hin taane waan argattee hundaati argadhee nyaatiin jechuun maal akka ta'e isiniif gala jechuu gooti. Waan xiqqoo hin gowwoomin. Namni waan xiqqootti hin gowwoomu maalummaa isaa, sabummaa isaa, namummaa isaa, amantii isaa waan xiqqoodhaan jijjiiruu waan danda'uufi. Kanaafuu wanti xiqqoon xiqqoodhuma waan taateef waan xiqqoon hin gowwoomnaa. Iccitii kee hin himatin. Iccitii kan itti himataniif kan itti himannanii qabu mitiire. Iccitiin nama himatamuuf nama himatamneef qaba. Garuu iccitiin himatamuu qabuuf iccitiin himatamuu hin qabnetu jira. Iccitiin dhuunfaa jira. Iccitiin hiriyaa dhuunfaatti himatanis ni jira. Kanaafuu iccitii hunda himachuun gaarii miti. Rakkoo kee hin dhokfate. Namni rakkoo isaa dhokfate rakkateetuma jiraata. Namni rakkoo isaa himannaan isa gargaaruu danda'a. Garuu rakkoo isaa namni dhokfate kopuma isaa rakkachaa, kopuma isaa waan jiru hunda rakkachaa dadhabaatuma jiraata. Kanaafuu rakkoo fi himachuun mari'achuun bu'aa qabeessa nama godha. Kanaafuu rakkoo fi dhokfachuun dhiibbaa qaba. Hiriyaa kee hin tuffatin. Namni hiriyaa ofii tuffatu tuffatamaa ta'a. Hiriyaa kee tuffachuun gaarii miti. Maaliif yoo jette hiriyaan kee sun sii gadii miti. Atis immoo isaa olii miti. Namni tokko namummaa isaatiin kabajamuu qaba. Hiriyaan kee sun dandeettii haa qabaatu, beekumsa haa qabaatu, yookaan qabeenya haa qabaatu, haa dhabaatullee. Kanaafuu hiriyaan kee akkuma keetii nam tokkodha. Kanaafuu akkuma ati beektu, akkuma ati yaaddu ni yaada. Waan ta'eef hin tuffatin. Hiriyaan kee qanii tokko si gargaara. Bakka yaadatti ol si qaba jechuu gooti. Dhandhamachaa nyaadhu yoo dhandhamattee hin nyaatin si hudhuu danda'a. Akka tasaa bakka ati hin yaadnetti si qaanfachiisaati. Dhandhamadhuu nyaadhu. Tilmaamiitii dubbadhu. Yeroo yaa dubbattu sagaleen afaan keetii gadi baate kun deebitee galuuf si rakkifti. Tilmaamtee yoo dubbatte itti yaaddee xiinxaltee yoo dubbatte bor hin sodaattu. Waan ati dubbatteef qabatamuu waan qabuuf kanaaf nan dubbadha jettee waan himachuu dandeessuuf. Garuu waan dhagahee jettee dubbattuuf yookaan sitti fakkaateef yoo kaatee dubbatte sirrii miti. Ati waan jibbitu tokko nama kaaniifis jibbuu qabda. Waan ati hin jaallanne tokko nama kaan irratti akka feete dubbattee osoo hin tilmaamin baaftee afaan kee keessaa gadi baaftu kun qanii tokko si miidhuu dandeessi. Maaliif yoo jette hin beekamu. Boombiinuu bakka jirtu yeroo dhootu naannoo sanaa nam tokko hin dhiiftu. Kanaafuu of eegi. Fakkeessituu hin ta'in. Fakkeessituun osuma fakkeessituu fakkii dhumataati hafti. Maaliif yoo jette fakkeessituun hin amanamtu. Fakkeessituun hiriin argatu. Fakkeessituun dhugaa irratti hin argamtu waan ta'eef. Dhugaaf falmuu filadhu. Dhugaaf falmituun yeroo hunda boontuu yookaan immoo dhugaaf kan namni dhugaadhaaf falmu yeroo hunda boonaadha. Maaliif yoo jette har'a dadhabus boruu ni mo'ata. Namni dhugaa qabatee deemu yoomuu lafatti nafu. Kanaaf dhugaadhaaf falmuuf daaga dandeessee dhugaaf jiraadhu. Dhugaa dubbadhu. Dhugaa hojjedhu. Dhugaadhaaf falmii yoo duutallee dhugaa irratti du'e amantii kee jabeeffadhu. Saba kee jaalladhu. Biyya kee jaalladhu. Saba kee hin jibbin. Biyya kee hin jibbin. Lammii biraas jaalladhu. Ilmi namaa hunduu namumaatii. Nuti kan uumamne dachiirraa ta'uu keenya hin dagatin. Booda irrattis dachiiwwatti deebina. Kanaafuu jajjabaadhu. Of jajjabeessi.
baay'ee dhaggeeffadhu. Namni waan dhaggeeffatu waan hunda hubata. Xiqqoo immoo dubbadhu. Waan hubatarraa dubbachuun bareeda. Namni sirraa barataati. Waan dhageessa hunda yoo dubbatte keessaa ta'e osoo hin beekin nama wajjin wal dhabbii fiduu waan danda'uuf. Kan namaa hin dubbatin, kan namaa yoo dubbata ta'e kan keessa namni biraa dubbachuun isaa hin oolu. Kan namaa hin dubbatin ofii keetii maalirra jira, eessarra jira, maalin gochaa jira, maalin haasa'aa jira kan jedhu of gaafadhu. Kan kee hin dhiisin, kan kee immoo yeroo hunda fakkeenyaaf kan kee kooti waan jiru tokko namni karaa seeraan taanaan waa eeyyama kee malee yoo sitti dhufee yoo si miidha ta'e kan kee irratti falmadhu hin dhiisin. Maaliif waan kee waan ta'eef. Nama hin sodaatin kabajaa malee. Nama hin sodaatin jechuun koo nama hunda kabajuu dhiisechuu miti. Nama kabajuun bareeda. Nama hin sodaatin kabaji malee. Kabajuun dirqama ilma namaati. Of immoo hin tuffatin. Ofis hin tuffatin. Namni of tuffate namaanis ni tuffatama. Kanaafuu of kabaji. Kabajamu barbaanaan of kabaji, namas kabaji. Yoo ati nama kabaje taate eessattuu ni kabajamta jechuukooti. Gowwaa namaan hin jedhin namni tarii beekaa gowwoomuu danda'a. Maaliif yoo jette yeroo hunda haddeen ta'atti nan nyaatamu waan jedhuuf al tokko tokko beekaasiif gowwooma. Wallaaluma osoo hin taane tarii gara laafina ta'uu danda'ati. Beekaa ofiin hin jedhin maaliif yoo jette namni si caala beeku baay'eetu jiraati. Beekaa si jala haa callisu malee kan gowwaa sitti fakkaatu sunis beekaadha mataa isaatiin. Ofii isaatiin of bulchaa waan jiruuf. Amantii kee kabaji. Amantii kee yoo kabaje amantii namaa kabajuu dandeessa. Amantii kee kabaji. Amantii keetiin yoo boonta ta'e amantii namaas kabaje. Amantii namaas ni boonsa ta'e jechuukooti. Kan namaa hin tuffatin. Maaliif amantiin namaas waan tuffatamu hin qabneef. Ati waan amantii kee jaallattee kabajaa jirtuuf warri kaanis warri amantii biraa qabanis abbaan fedhe amantii abbaa fedhe dhiibuu miidhuu hin danda'u. Maaliif innis waaqasaa rabbii dhuunfaa isaa waan qabu jechuukooti. Galatooma waan dhaggeeffataniif. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Kanan barreessee isiniif walaleessee dubbise an Zeenuu Shoo Jimmaarraa yuutuubii koo warri maatii koon taane sabiskiraayib gochuun warri isaan biraa gahuu barbaadan yeroo keessatti sheer gochuun isaan biraan naan gahaa. Galatoomaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuutti halkan gaarii bakka jirtanitti guyyaa gaarii rabbiin guddaan isin haa eegu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو دعوتو في رفضو تزين شو جمع بكا جرتان مدرقي لكني في الرحمن ربي اسم وجن حجراتو هرّواتكم قبعدي دفيدين جرتو سنس ياد بايي of كيسا قبع ساينين كيسا من إيقلا ورماتي كون تاني زين شو جمع ماتي تاون سبسكرايب وچون لايك شيري ورّب برانجين برانجهون maatii koo naaf ta'a. Har'a kan hin gabadeeffe isin biraan ga'a. Kan yeroo hunda golfu beekumsa qabdu. Kanaafuu yeroo hunda waan arginu hundaan kolfuun gaarii miti. Bakka nama gaddisiisus yoo deemne hin kolfine taanaan kabajaas ni dhabna jechuudha. Waan arginu hundaan ilkaan keenya banuun waan kolfisiisuuf waan kolfisiifneen kolfaa deemuun gaarii miti.
Kana ittaansu kan yeroo hundaa kadhatu kennaa of dhowwa. Maaliif yoo jettan namni tokko kadhaan isa baratee osoo qabu kadhannaa yoo baay'isa ta'e inni kun kadhatuma waan beekamuuf namni isaaf garaa laafuu hin danda'u. Kanaafuu kennaa of dhowwa jechuudha. Kan yeroo hundaa kakatumoo amantii of dhowwa. Maaliif yoo jettan kan dhugaa jiru sobaan waan kakata ta'e kakuun isaa yeroo hundaa kijibaan nama kakatu waan ta'eef kakuun isaa amantii isa dha'u amanamarraa bilisa isa godha jechuudha. Kanaafuu kakuun isaa fudhatama qabu. Kanaafuu waan argine hundaan yeroo hundaa kakachuu gaarii miti. Rabbiinis nu dheekkama. Kan yeroo hundaa jarjaru hiree of dhowwa. Maaliif kan suuta jedhee biraan ga'u jarjaree silaaf kan isaaf kennamaa jiru ofirraa dabarsuu danda'a jechuudha. Kanaafuu jarjaruunis dhiibbaa guddaa qaba. Jarjaruun bu'aan qabu jechuudha. Dubbachuun immoo gootummaa miti. Maaliif yoo jettan dubbateef gootan jedhamu, dubbateef beekaam jedhamu, dubbateef jagnaan jedhamu jechuudha. Kan callise immoo callisaa waan ta'eef callisuun sodaaf miti. Callisuun sodaaf osoo hin taane beekumsaaf yookaan immoo waan tokko xiinxalanii hubatanii dubbachuuf dhugaa waan qabu tokko qabatanii dhiyaachuuf nama gargaara jechuudha. Callisuun sodummaa miti. Dubbachuun jagnummaa miti. Callisuun lugnummaa miti. Kanaafuu dubbachuun qofti jagnummaa siitanii baay'ee yoo dubbattan yoo ta'e dhaggeeffachuu erga hin dandeenye dubbachuun qofti bu'aan qabu jechuudha. Yoo isin hin dhaggeeffatin waan isin dubbataa ooltan namni isin jalaa dhaggeeffatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu dhaggeeffataa waan jiru hubataa dubbachuun gaariidha. Callisuun sodaaf miti. Callisuun namni callise tokko erga callisee qofaaf sodaatee callise jechuun gaarii miti. Callisuun isaa bu'a qabeessa. Maaliif waan jiru hundaan xiinxalee dubbachuu waan danda'uuf waan qabatama qabu qabatee yaachuu waan danda'uuf. Kaayyoo kee hin dagatin. Namni kaayyoo isaa dagate karaatti hafa. Kaayyoo kaayyeeffattee baate sana galmaan gahuuf xaaruu qabda. Itti yaaltee dadhabdee hojjettee biraan geessa waan ta'eef kaayyoo kee hin dagatin. Kaayyoo kee dagannaan karaatti hafta jechuudha. Namni kaayyoo isaa dagate galmaan gahuu hin danda'u. Namni kaayyoo hin qabaanne namas hin jedhamu jechuudha. Nama jedhamuun maqaadhaaf nama jedhamuun qofti gahaan miti. Kanaafuu kaayyoo keessan jabeeffadhaa. Kaayyoo keenya jabeeffannee kaayyoo keenya galmaan gahuuf haa tattaafannuun isinin jedha. Dhageesseef hin dubbatin. Gurri waan dhageessu waan baay'ee dhageesse, dhugaas dhageesse, dharas ni dhageesse waan ta'eef waan dhageesse tokko dhageesse qofaaf hin dubbatin. Osoo ijaan sukitee dubbatte silaa waan qabatamu qabu waan ta'eef qanii tokkollee sin qaanfachiisu waan jiru hunda waan argitee dhageesseef osoo dubbatte rakkoon qabu. Garuu dhageesseef qofa yoo dubbatte namni sun holola yookaan kijiba waan odeessaa jiru yoo ta'e qanii tokko immoo atis namarraa dhageessee waan dubbatu tokko si qaanfachiisa jechuudha. Bakka hin taane irratti si qaanfachiisuu danda'a. Kanaafuu dhageesseef qofa hin dubbatin. Argadheef nyaatin. Kan nyaatamu qabuuf kan nyaatamu ni jiraati. Argadheef nyaatin waan hin jedheef maaliif jettan fakkeenyaaf keessummaa taatee bakka hunda deemtan bakka tokko deemtee bakka sanatti osoo garaan kee beela'uu annaadheera jettee sobdee dhiisi jechuu osoo hin taane waan argattee hin nyaate argadheef nyaatin jechuun maal akka ta'e isiniif gala jechuu gooti. Waan xiqqoo hin gowwoomin. Namni waan xiqqootti hin gowwoomu maalummaa isaa, sabummaa isaa, namummaa isaa, amantii isaa waan xiqqoodhaan jijjiiruu waan danda'uufi. Kanaafuu wanti xiqqoodhuma waan taateef waan xiqqoon hin gowwoomnaa.
iccitii inni matiin iccitii kan itti manatti himataniif kan itti himannanii qabu mitiire iccitiin nama himatamuuf nama himatamneef qaba garuu iccitiin himatamuu qabuuf iccitiin himatamuu hin qabnetu jira iccitiin dhuunfaa jira iccitiin hiriyaa dhuunfaatti himatanis ni jira kanaafuu iccitii hunda himachuun gaarii miti rakkoo kee hin dhokfate namni rakkoo isaa dhokfate rakkateetuma jiraata namni rakkoo isaa himannaan isa gargaaruu danda'a garuu rakkoo isaa namni dhokfate kopuma isaa rakkachaa kopuma isaa waan jiru hunda rakkachaa dadhabaatuma jiraata kanaafuu rakkoo fi himachuun mari'achuun bu'aa qabeessa nama godha kanaafuu rakkoo fi dhokfachuun dhiibbaa qaba hiriyaa kee hin tuffatin namni hiriyaa ofii tuffatu tuffatamaa ta'a hiriyaa kee tuffachuun gaarii miti maaliif yoo jette hiriyaan kee sun sii gadii miti atis immoo isaa olii miti namni tokko namummaa isaatiin kabajamuu qaba hiriyaan kee sun dandeettii haa qabaatu beekumsa haa qabaatu yookaan qabeenya haa qabaatu haa baatullee kanaafuu hiriyaan kee akkuma keetii nam tokkodha kanaafuu akkuma ati beektu akkuma ati yaaddu ni yaada beeka waan ta'eef hin tuffatin hiriyaan kee qanii tokko si gargaara bakka yaadatti ol si qaba jechuu gooti dhandhamachaa nyaadhu yoo dhandhamattee nyaatin si hudhuu danda'a akka tasaa bakka ati hin yaadnetti si qaanfachiisaati dhandhamadhuu nyaadhu tilmaamiitii dubbadhu yeroo yaa dubbattu sagaleen afaan keetii gadi baate kun deebitee galuuf si rakkifti tilmaamtee yoo dubbatte itti yaaddee xiinxaltee yoo dubbatte bor hin sodaattu waan ati dubbatteef qabatamuu waan qabuuf kanaaf nan dubbadha jettee waan himachuu dandeessuuf garuu waan dhagahee jettee dubbattuuf yookaan sitti fakkaateef yoo kaatee dubbatte sirrii miti ati waan jibbitu tokko nama kaaniifis jibbuu qabda waan ati hin jaallanne tokko nama kaan irratti akka feete dubbattee osoo hin tilmaamin baaftee afaan kee keessaa gadi baaftu kun qanii tokko si miidhuu dandeessi maaliif yoo jette hin beekamu boombiinuu bakka jirtu yeroo dhootu naannoo sanaa nam tokko hin dhiiftu kanaafuu of eegi fakkeessituu hin ta'in fakkeessituun osuma fakkeessituu fakkii dhumataati hafti maaliif yoo jette fakkeessituun hin amanamtu fakkeessituun hiriin argatu fakkeessituun dhugaa irratti hin argamtu waan ta'eef dhugaaf falmuu filadhu dhugaaf falmituun yeroo hunda boontuu yookaan immoo dhugaaf kan namni dhugaadhaaf falmu yeroo hunda boonaadha maaliif yoo jette har'a dadhabus boruu ni mo'ata namni dhugaa qabatee deemu yoomuu lafatti nafu kanaaf dhugaadhaaf falmuuf daaga dandeesseen dhugaaf jiraadhu dhugaa dubbadhu dhugaa hojjedhu dhugaadhaaf falmii yoo duutallee dhugaa irratti du'e amantii kee jabeeffadhu saba kee jaalladhu biyya kee jaalladhu saba kee hin jibbin biyya kee hin jibbin lammii biraas jaalladhu ilmi namaa hunduu namumaatii nuti kan uumamne dachiirraa ta'uu keenya hin dagatin booda irrattis dachiiwwatti deebina kanaafuu jajjabaadhu of jajjabeessi baay'ee dhaggeeffadhu namni waan dhaggeeffatetu waan hunda hubata xiqqoo immoo dubbadhu waan hubatterraa dubbachuun bareeda namni sirraa barataati waan dhageessa hunda yoo dubbatte keessaa ta'e osoo hin beekin nama wajjin waldhabbii fiduu waan danda'uuf kan namaa hin dubbatin kan namaa yoo dubbata ta'e kan keessa namni biraa dubbachuun isaa hin oolu kan namaan dubbatin ofii keetii maalirra jira isarra jira maalin gochaa jira maalin haasa'aa jira kan jedhu of gaafadhu kan kee hin dhiisin kan kee immoo yeroo hunda fakkeenyaaf kan kee kooti waan jiru tokko namni karaa seeraan taanaan waa eeyyama kee malee yoo sitti dhufee yoo si miidha ta'e kan kee irratti falmadhu hin dhiisin maaliif waan kee waan ta'eef
nama hin sodaatin kabajaa malee. Nama hin sodaatin jechuun kun nama hunda kabajuu dhiisechuu miti, nama kabajuun bareeda. Nama hin sodaatin kabaji malee, kabajuun dirqama ilma namaati. Of immoo hin tuffatin, ofis hin tuffatin. Namni of tuffate namaanis ni tuffatama. Kanaafuu of kabaji, kabajamu barbaanaan of kabaji, namas kabaji. Yoo ati nama kabaje taate eessattuu ni kabajamta jechuukooti. Gowwaa namaan hin jedhin namni tarii beekaa gowwoomuu danda'a. Maaliif yoo jette yeroo hunda haddeen ta'atti nan nyaatamu waan jedhuuf al tokko tokko beekaasiif gowwooma. Wallaaluma osoo hin taane tarii gara laafina ta'uu danda'ati. Beekaa ofiin hin jedhin maaliif yoo jette namni si caala beeku baay'eetu jiraati. Beekaa si jalaa haa callisu malee kan gowwaa sitti fakkaatu sunis beekaadha mataa isaatiin. Ofii isaatiin of bulchaa waan jiruuf. Amantii kee kabaji. Amantii kee yoo kabaje amantii namaa kabajuu dandeessa. Amantii kee kabaji. Amantii keetiin yoo boonta ta'e amantii namaas kabaje, amantii namaas ni boonsa ta'e jechuukooti. Kan namaa hin tuffatin. Maaliif amantiin namaas waan tuffatamu hin qabneef. Ati waan amantii kee jaallattee kabajaa jirtuuf warri kaanis warri amantii biraa qabanis abbaan fedhe amantii abbaa fedhe dhiibuu miidhuu hin danda'u. Maaliif innis waaqasaa rabbiisaa rabbii dhuunfaa isaa waan qabu jechuukooti. Galatooma waan dhaggeeffataniif. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Kanan barreessee isiniif walaleessee dubbise an Zeenuu Shoo Jimmaarraa yuutuubii koo warri maatii koon taane sabiskiraayib gochuun warri isaan biraa gahuu barbaadan yeroo keessatti sheer gochuun isaan biraan naan gahaa. Galatoomaa. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuutti halkan gaarii bakka jirtanitti guyyaa gaarii rabbiin guddaan isin haa eegu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.